Nagaa Waaqayyoo Abbaa kana fura qulqulluu isiniif haa ta'u. Iddoo jirtanitti lafa jirtan hundumatti nagaa Waaqayyoo isin haa argatu. Dammaquu dubbii jedhuun dubbadha. Sa'aatii kanaa kaasee Waaqayyoo sagalee keessa koo kaa'u. Hafuurri qulqulluun dubbii natti dubbatu qaba. Sagalee Waaqayyoo kana gabaabatti waljiniin kan ilaallu ta'a. Hafuura qulqulluu isa kallattii hundumaan nu gargaare. Hafuura qulqulluu isa kallattii hundumaan nu wajjin ta'ee guyyaa kana nuu laate sa'aatii kana nuu kenne Waaqayyo Abbaa keenya guddaa goonee galateeffannaa. Sagalee Waaqayyoo keessaa dubbii kana iddoo lama hin dubbisa. Iddoo lama macaafa qulqulluu keenya keessaa iddoo lama hin dubbisa. Galanni Waaqayyo Abbaa keenya Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Akkasidha. Dammaqii yaa Xiyoon humna godhadhuu ka'e yaa Yerusaalem. Mandara qulqulluttiin nana ka'e uffata miidhaginaa keetii uffadhu si'achi warra dhagna hin qaban warri xuraa'an matumaasi keessa hin lixanii jedha. Ani dubbiin dubbachuu barbaade dammaqii yaa Xiyoon humna godhadhuu ka'e Yerusaalem mandara qulqulluun nana jedha. Ka'e haleluuyaa. Ka'e waan isin dhiqu keessaa dubbiin Waaqayyoo kuni waa'ee Yerusaalem dubbata. Dammaqi ka'e yaa Xiyoon humna godhadhu jedha. Humna godhadhuuti dammaqi ka'e jedha. Waaqayyo yeroo hundumaa akka dammaqu yeroo hundumaa akka kaanu barbaada Waaqayyo. Kanaaf akkasidha dammaqi yaa Xiyoon humna godhadhuuti ka'e jedha. Haleluuyaa. Dammaqi jedha. Dammaqi achumatti gaafa dubbatu akkasidha dammaqii ka'e warra du'an gidduudhaa ka'e. Haleluuyaa. Tarree warra du'an hin ciisin. Tarree warra du'an hin taa'in. Tarree warra du'an hin jiraatin ka'echi isaan gidduudha. Haleluuyaa. Jedheetu dubbata. Kanaaf dammaqii ka'e yaa Xiyoon humna godhadhuutii ka'edha. Humna godhadhuu ka'e obboleessa koo ergaan qabadhee gara kee dhufe isa kanaadha. Dammaqi ka'e humna godhadhu. Du'a ofirratti hin eegin. Mana kee irratti du'an eegin. Ofii kee irratti du'an eegin. Mana keessan irratti dhagna kee irratti qaama kee irratti dhukkuba koronaa vaayirasii jedhamu kana hin eegin. Hin eegin. Ati si nyaachuu hin danda'u. Hin eegin ati isaan du'uu hin dandeessu. Hin eegin ofirratti hin eegin. Miidiyaan hin dubbata. Dhaloonni baay'een hin dubbata. Ati irratti dammaqi. Waaqayyoon kadhadhu. Hafuura qulqulluu barbaaddadhu. Waa tokko sitti sa'aatii kanaa kaasee Raajii doola boos dammaqi humna godhadhuutii ka'edha. Dammaqi. Ammas dubbii kana irra deebi'een dubbadha. Sagalee kana hin dubbadha. Dammaqi humna godhadhuutii ka'e. Dammaqi. Du'a keessaa dammaqi. Si'ool keessaa dammaqi. Kufaatii keessaa dammaqi. Cubbuu keessaa dammaqi. Ka'i keessaa. Haleluuyaa. Raamaa sheekaa diivaas. Dammaqeedha. Dammaqi. Maaliif beektu sin dammaqaa. Lafa nagaan hin jirretti nagaa labsaa. Lafa rakkinni jirutti isin nagaa labsaa. Lafa dhukkubni jirutti isin nagaa labsaa. Dubbii Waaqayyoo gaafa dubbatu dubartiin Shunaamitti sun akkasitti dubbatte. Mootota boqonnaa 2 mootota lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 21-22 gaafa ilaaltanii dubbii kana argattu. Akkasitti dubbatte mucaa tokko qabdi. Mucaa sun dhukkubsate jalaa du'e. Du'uu duwwaa miti. Mucaasee sila namni akka seeratitti gaafa daa'imni namaa du'u gaafa mucaan namaa du'u mandarri dhufee iddiriin dhufee safarri dhufee mucaa namaa awwaala. Isheen garuu korkas miteette. Har'a Waaqayyo warra dhaabbatanii kan koo akkas miti, kan koo akka namaa miti, kan koo kan akka namaa miti, kan koo adda warra jedhan barbaadan. Dubartittiin dhaabattee kan koo adda jette. Haleluuyaa. Boonni qotamee mucaa koo nyaatette. Haalli kamiyyuu mucaa koo nyaatette. Maaliif innan kan koo adda jette. Hin dammaqxe. Du'a irratti dammaqxe. Haleluuyaa. Kan koo adda jette. Hin nyaatamutte. Namoota baay'ee biratti kan beekamu, biyya keessatti kan beekamu, akka aadaatitti kan beekamu waan isin dhiqu keessaa namni hin du'aa hin awwaalama. Isheen garuu akkasitti kan koo adda jette. Kuni ta'uu hin danda'u narratti jette. Jettee nama Waaqayyoo deemtee barbaaddatte. Eersa hin waamte. Akkasitti eersan hin dhufee mucaasee harka isaa harka kaa'ee afaan irra afaan kaa'ee ija isaa irra ija kaa'ee miila isaa irra miila kaa'ee. Kana hundumaa godhe mucaan hin ka'e. Garuu iddoo sanatti citiin guddaan isin argitanii abbaan manaa seensee gaafate akkasidhaan abbaan manaa ishee. Haleluuyaa. Guyyaan kun baatii haaraa yookaan immoo sanbata miteedha. Eersaa bira maaf dhaqxennaan ati harree fe'ii isaa tokko naa fe'e. Dargaggeessa tokko immoo naa ergi. Isaan irra kan biraan barbaadu. Nagaadhumaaf deemtannaan nagaadheetti. Mee mana kee keessa ka'ii deddeemi ani nagaadheedhii dubbadhu. Gola kee keessa ka'ii deemi ani nagaadheedhii dubbadhu. Yaa saraftuu ani nagaadheedhi.
Yaa isa sodaa keessa jirtu ani nagaadheedhe. Haleluuyaa. Ani nagaadheedhe. Warri wangeelli mana keessa jiru ani nagaadheedha. Warri Yesuus immoo siftan ofirratti ani nagaadheedha. Warri hafuurri qulqulluun isin keessa jiru ani nagaadheedha. Kadhanni mana keessan kan jiru ilmi Waaqayyoo mana keessan kan jiru ani nagaadheedha. Nagaan tokko mana kee argata. Haleluuyaa. Ani nagaadheedha. Haalatti harkaan kennin. Haalan kootu akka barbaadde na godhin jedhin. Yesuusin kootu akka barbaadde na godhin. Inni immoo yaada gaarii sii qaba. Ermiyaas 29:11 irratti akkas jedhee dubbata. Yaadaan ani isiniif yaade ana duwwaa beeka jedhe. Yaadaan ani isiniif yaadu ana duwwaa beeka. Innis yaada gaarii jedhe. Innis yaada gara fuula duraatti jedhe. Ani yaada isin balleessuu qabu jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Yaada karaatti isin hambisuu qabu jedhe. Siif Waaqayyo yaada gaarii qaba. Kanaaf dubbadhu ani nagaadheedhi. Dammaqi. Ani nagaadheedhi. Ani nagaadheedhi. Jireenya kee irratti ani nagaadheedhi. Bara kee irratti ani nagaadheedhi. Bulii kee ani nagaadheedhi. Hirriba keessa dammaqi ani nagaadheedhi. Manni koo nagaadheedhi. Dhiiga hoolichaatu balbala koo irra jireedhi. Ani nagaadheedhi. Hin sodaatin. Haleluuyaa. Ati nagaa guddaa qabda. Hafuurri qulqulluun si wajjin jira. Ani nagaadheedhi. Kanaaf dubartittiin akkasitti ani nagaadheetti. Maaliif jennaan nagaadhumaaf annaqe nagaadheetti. Nagaa labsiti. Du'aa mana keessee nagaa dubbatte. Kiristaanonni ani nagaadheedha. Iddoo jirtani ani nagaadheedha. Obboleettiin dhiphina keessa jirtu sun obboleessi dhiphina keessa jiru sun beellama hamaa kan qabdan rakkina hamaa kan qabdan dhukkuba kan qabdan sodaa kan qabdan sun kaadhaabadha. Ani nagaadheedha. Haleluuyaa. Afata keessa afattee duna dhukkubeera sodaan dheerattee ciibsisan isa gatii ka'e afata kee ofirraa hurguuf afata kee ofirraa gad ani nagaadheedha kee dhaabadhuti. Ani nagaadheedha. Ani nagaadheedha. Manni koo nagaadheedha. Keessi koo nagaadheedha. Hafuurri qulqulluun na wajjin jira. Ani nagaadheedhi dubbadhu. Haleluuyaa. Warraama sepaa ruba sheka divoos. Ani nagaadheedha. Warra ani nagaadheedhaniif nagaatu ta'a. Nagaan Waaqayyo abbaa lafa jirtanitti isin argatu. Ammas nan dubbadha. Raajii sitti dubbadha. Ergaa sitti dubbadha. Lafa jirtu kan jirtu. Dhukkuba keessa kan jirtu. Gidiraa keessa kan. Ani nagaadheetti dubartitti. Nagaadha. Ani nagaadha. Ammas nagaan kun siif haa ta'u. Yaa lubbuu nagaa dhabdee nama nagaa dhabdee asii achi joortu fira dhabdee hiriyyaa dhabdee gargaarsa dhabdee asii achi joortu hospitaala keessa kan jirtu du'aaf booda qarqara kan geesse ani labsii tokko sirratti labsa ati nagaadha. Ati nagaadha. Dhukkuba dhanna kee keessa jiru dhukkuba qaama kee keessa jiru dhiiga Yesuusin rukuteera si keessa. Humna dhiiga Yesuusin humna maqaa Yesuusin rukuteera si keessa. Ati nagaadha. Ka'ii dhaabbadhu. Check of God of ilaali ati nagaadha. Haleluuyaa. Mee of ilaali. Of ilaali ati nagaadha. Sammuun kee nagaadha. Jireenyi kee nagaadha. Keessi kee nagaadha. Ati nagaadha. Humna maqaa Yesuusin nagaan kun iddoo jirtanitti nagaan kun lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Biyya adda addaa kan jirtan iddoo garaagaraa kan jirtan nagaan kun ammas deebi'een jedha isin argatu. Hafuurri nagaa ayyaanni nagaa maqaa Waaqayyoo Waaqa jiraatan isin irratti haa buufatu. Shalom. Burqana gaako, burqana gaako, burqana gaako, ulfaata baako.